Yoo iyyaa harka fuunee akkam jirtu kun barnoota baatanii afaan oromoodhaan isinii dhiyaatudha. Baatanii kutaa darbe keessatti kutaa 1-10 waliin ilaallee turre. Kanneen san ilaallee diskiriipshinii armaan gadii jala isinii kaa'amee jira. Gama sanaan daawwachuu ni dandeessu. Chaanala kanaaf haaraa kan taatan asumaan yaada yoo qabaattan koomentii jalatti akkasumas viidiyoo yoo isinitti tole laayik gochuudhaan maatii chaanala kanaa ta'uudhaaf immoo gamuma kanaan sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Viidiyoo darbe keessatti viidiyoo salgaffaa keessatti oppireeterii waliin ilaallee turre. Viidiyoo kana keessatti immoo fakkeenya muraasa oppireeterii irratti waliin ilaalla. Kanaaf asumaan gara kutaarraatti haa dabarru. Viidiyoo darbe keessatti fakkeenya gaggabaaboo waliin ilaallee turre. Fakkeenyaaf 1/2 lakkoofsa integerii firaa waan jirruu fi lakkoofsi kun 0 ta'a. Lakkoofsi jalqabaa lakkoofsi nuti hirru. Lakkoofsa hiraa jiru gadi yoo ta'e rizaaltiin keenya 0 ta'a jennee ilaallee turre. Lakkoofsi sun immoo fakkeenyaaf 5/3 yoo jenne integeriif raarra ammas. Integeriidhaaf gaafa hirru lakkoofsi inni hirruuf sun lakkoofsa isa hiraa jiru ol yoo ta'e immoo fakkeenyaaf amma kun bifa herregaatiin gaafa hirru 1.something dhufa. Garuu integeriidhaaf waan irraa jirruuf rizaaltiin keenya integeriidha. Wanii qofa fudhannaa jechuudha. Kana kana ilaalleerra. Hiruu kana keessatti immoo lakkoofsa filootii daataa taayippii keessaa filootii integeriidhaaf yoo hirree rizaaltiin keenya filootii ta'a jenneerra. Integeris filootiidhaaf yoo hirree rizaaltiin keenya filootii ta'a jenneerra. Akkasumas immoo filoot nambarii filootiidhaaf yoo hirree rizaaltiin keenya filoot ta'a jennee turre. Inni kan biraan moojulasii waliin ilaallee turre. Moojulas kan jennu lakkoofsa waliif hirruu keessatti lakkoofsi jalqabaa lakkoofsa hirruufiin gadi yoo ta'e lakkoofsa jalqabaa akka jirutti fudhanna jenneerra. Fakkeenya lammaffaa asumaan yoo ilaalle moojulasiin kanaa 3 ta'a. Sababiin isaa 3-4 gadi waan ta'eedhaaf jechuudha. Lakkoofsi hirru keessatti immoo lakkoofsa moojulasii 4 hirruu 4 moojulas gaafa jennu keessatti immoo lakkoofsi kun haftee hin qabu waan ta'eef gaafa hirruu haftee malee waan hafuufi moojulasiin isaa 0 ta'a jenneerra. Lakkoofsi iviniin fakkeenyaaf lakkoofsa haftee malee hiramanii yeroo baay'ee moojulasiin isaanii 0 ta'a jennee turre. Inni kan biraan immoo moojulasii keessatti wanti sadaffaan nuti beekuu qabnu lakkoofsa waliif irree hafteen isaa yoo hafe moojulasii keessatti lakkoofsi jalqaba hirru guddaa ta'e lakkoofsi lammaffaa ittiin hirru immoo xiqqaa yoo ta'e sana keessatti haftee isaa fudhanna. Fakkeenyaaf 5/2 gaafa hirru 1 ga'ee 3 lafatti hafa. Moojulasiin kanaa fakkeenyaaf 5 gaafa hirru lakkoofsa amma 4 ni rama waan ta'eedhaaf 4/2 gaafa hirru 2 ga'aa 1 lafa moojulasiin isaa waniidha jechuudha. Fakkeenya lammaffaa yoo itti daballe 7 moojulas 3 yoo jenne hanga 6 ni rama 2 ga'aa 2 ga'ee 1 lafatti hafa jechuudha. Hanga 6 hiruudha kuni moojulasi 7 moojulas 3 yoo jenne sababni moojulas 3 yoo jenne amma lakkoofsa 6 3 hin rama 6 3 gaafa hirru 2 ga'a. Kanaaf hafteensa 2 ga'eetu 1 lafatti hafa jechuudha. Kanaaf hafteessa dhuma irraa fudhanna 3 hiruu 3 moojulas fakkeenya kanatti yoo ilaalle 1 ga'a 1 ga'ee 1 lafatti hafa. Fakkeenyaaf 15 moojulas 3 yoo jenne kana keessatti 8 ga'ee 1 lafatti hafa. Akkasumatti ilaaluu dandeenya jechuudha. Kanaaf moojulas gaafa jennu moojulasii keessatti waan nuyi beekuu qabnu lakkoofsa xiqqaa lakkoofsa guddaaf irra yoo ta'e lakkoofsa xiqqaa jalqabarra jiru fudhanna. Akkuma argitan asirratti 1 moojulas 2 3 moojulas 4 ilaalleerra. Lakkoofsa iivinii ta'an immoo gaafa olii firruu haftee waan hin qabnee fi moojulasiin isaanii 0 ta'a. Lakkoofsa guddaa immoo lakkoofsa xiqqaadhaaf yoo moojulasii isaa hirruu haftee isaa fudhanna jennee waliin ilaallee turre jechuudha.
Reetiriin keenya qeenxee yoo ta'e amma kanatti baay'ee nu rakkisu. Garuu xiqqoo kan konfiyuuzii nu gochuu danda'u operatoroonni walitti baay'atanii yoo dhufanidha. Operatoroonni walitti baay'atanii yoo dhufanii fakkeenyaaf maatii keessatti akkuma boodii maasii fayyadamnu paatinii keessattis tartiiba mataa isaanii waan eegne fayyadamnu qabu. Isaan kanaan pirezidaansii of operator viidiyoo darbi keessa muraasa ilaallee turre. Viidiyoo kana keessatti immoo fakkeenyota kana shanan waliin ilaallee sana booddee hubannoo gahaa akka argattan abdii guutuun qaba jechuudha. Shallaggii tokko keessatti operatoroonni baay'atanii yoo nuuf kennamanii tartiiba kana fayyadamna. Jalqabaa biraakkeetii irraa kaana. Biraakkeetii erga xumurree booddee paawuritti dabarra. Sana booddee paawurii erga xumurree booddee lammaffaa irratti baay'isuu hiruuf moojulasii keessaa jalqabarra kan dhufe bitaarraa gara mirgaatti hojjenna. Asirratti fakkeenyaaf amma baay'isuu jalqaba dhufe hiruudhaa moojulasiidha. Akkasumas yoo moojulasiin jalqaba dhufe baay'isuun itti aanee hiruun itti aanee akkaataama isaan nu dhufaniin bitaarraa gara mirgaatti hojjennaa jechuudha. Fakkeenya keessatti hojjechaa gaafa deemnu ni hubattu jedhee yaada. Inni itti aanu eda'uuf maanesiidha. Eda'uuf hir'isuu kana keessatti immoo jalqaba kan nuti hojjennu eda'uudha. Sana booddee dhuma irratti yoo jiraate hir'isuu hojjennaa jechuudha. Fakkeenya kana waliin ilaallee idiitarii keenya irratti immoo deebiisaa cheekii goona. Asumarraa akka argitanitti jalqaba kana biraaketii keessa kan jiru kana hojjenna. Bakkuma kanatti haa hojjennu waliin gadi buune. Biraaketii keessa kan jiru kana gaafa hojjennu lamaaf sadii walitti dhaana. Vaaluun nuti argannu meeqadha? Shanidha. Amma kan itti aanu paaworiitu itti aanee dhufeera. 5 raised to 3 kan jedhu kunimmoo vaaluun isaa meeqa ta'a? 5 paaworii 3 meeqa dhufa? 25. Sana booddee moojulasiitu itti aanee dhufee jira. 15 moojulas 5 gaafa jennu haftee malee waan hiramuuf 3-3 waan ga'uuf 0dha jechuudha vaaluun keenya bakka kanarratti. Moojulasiin kun vaaluun isaa 0dha. 0+6 kana bira dabarra. Sana booddee kan itti aanu jalqabarra kan dhufee jiru hiruudha. Hiruurraa jalqabna. Intiijeriidhaaf irraa jirra. Intiijeriidhaaf gaafa hiru 6-7 keessatti inni irraa hiru 6-7 gadi waan ta'eef vaaluun keenya bakka kanatti 0 dhufa. Akkuma argitan 0 dhufa. Sana booddee bakka kanatti 0 dhufa. Sana booddee baay'isuutti dhufeera. 0+8 immoo 0dha jechuudha. Kanaaf dhumarratti eda'uu tafee 0-0 vaaluun keenya 0dha jechuudha. Kan egaa kallattiidhumaan barreessuu koorra asumaan koppii godhe ediitarii keenya irratti gaafa laallu vaaluunsa akkuma argitan 0 nuuf fidee jira jechuudha. Fakkeenya lammaffaan itti fufnee laallu immoo akkuma argitan jalqabaa akkuma ammaa peestiin godha. Kana gadiin buusa akka kanatti hojjenna. Inni jalqabaa ammattuu kana keessa kan jiru xumurraa 5 baay'isuu 2 10dha. 10 sana erga hojjennee booddee immoo paaworiitu itti fufee jira. 5 raised to 2 kun 25 dhufa. 25 kana immoo 10 gaafa hiruu hiruutu taanee dhufe. Pirezidaansiinsaa akka jalqaba dhufe hojjennaa jenneerra. 25 gaafa hiruu 2.5dha. Intiijeriidhaaf irraa waan jiruuf vaaluun keenya 2.5dha. 2.5 keessaa 2 fudhannaa jechuudha. Intiijerii fudhanna. Amma immoo kan itti aanee dhufee jiru moojulasiidha. Moojulasii kana immoo 2 moojulas 3 gaafa jennu 2/3 gaafa jennu lakkoofsi 2 kun 3 gadi waan ta'eedhaaf vaaluun nuti argannu lakkoofsa jalqabarraati jenneerra. Lakkoofsa jalqabarraa xiqqaa yoo ta'e lakkoofsi inni itti aanu guddaa yoo ta'e moojulasii keessatti lakkoofsa jalqabaa fudhanna. Amma dhumarratti kana maal tafee jira eda'uudha. 2-4 gaafa walitti dhaanu 6 dhufa. Dhumarratti hir'isuutti gallee jirra. 6-9 gaafa hir'isnu vaaluun keenya 3 jechuudha. Kan ediitarii keenya irratti deemiinsaa dhugaa akka ta'e ilaaluudhaa fi dhannee koppii agoonu bakka kanatti koppii gaafa goonee inter jennu vaaluun nuti argannu -3dha jechuudha. Fakkeenyi 3ffaan asumaan xumurru. Pilaasii jalqabu jira bira dabarraa moojulasii kanatti dhufna. Kana gadiin buusaa asumaan koppii agoonu asumaan koppii peestii goonee xumurru. 8 moojulasiin 5 meeqa gahaa? 3 dhufa. Sana booddee amma hiruutu itti fufee jira. 3/3 waniidha deebiin keenya. Bakka kana pilaasii ture.
uwwanii dha sadiidhaaf gaafarru intiijirii waan ta'edhaafi amma immoo baay'isutu itti fufee jira. Tokko baay'isuu, lama deebiin keenya, lama bakka kanatti eda'uudhaa kana lamaa walitti edaana. 89 lama gaafa walitti edaanu deebiin keenya 91 dhufa. Amma hirrisuutti galchinee jirra. Hirrisuu 91 irraa 9 gaafa hirrisnu deebiin keenya meeqa dhufa? 82 dhufa jechuudha. Kana editerii keenya irratti hidhannee mirkaneessinu. Editerii keenya irratti gaafa mirkaneessinu deebiin keenya meeqa ta'uu qaba? 82 ta'uu qaba jechuudha. Mee haa ilaallu, deebiin keenya meeqadha? 82 jechuudha. Fakkeenyi itti aanu inni arfaffaani bakka kana ture. Inni itti aanu inni lammaffaani paawarii irraa jalqabnaa. Bakka kana paawarii jira, paawariitu dhufee jira. Paawarii irraa gaafa jalqabnu 8 paawarii 2 meeqa dhufa? 64 asitti xumurree dabarra. Sana booddee pirezidaansiidhaan bitaarraa gara mirgaatti waan hojjennuuf 55 baay'isuu ja'a kun asirratti jalqaba kanarratti ifaa akka ta'utti 8 ture, sana booddee 2 ture gadi bu'a. Kana koppii peestii godheen gadi buunee hojjenne gaariidha. Bakka kanarraa jechuudha. Kana 64 jenneerra. 64 erga ta'ee sana booddee pirezidaansiidhaan 55 baay'isuu ja'a irraa jalqabna. 55 baay'isuu ja'a baaluun keenya meeqaadha? 330. 330 moojula 3 110 ga'a. Vaaluunsaa haftee malee waan hirameef 0 ta'a jechuudha. Ammas moojula 3 itti fufee jiru 0, moojula 4 lakkoofsa xiqqaa 4 firaa waan jiruuf vaaluun keenya isa jalqabaadha 0. Kana booddee pilaasiif maayinasii irra dabarreetu baay'isuu kana hojjenna. 10 baay'isuu 64 gaafa xumurru 600 40 dhufa. 600 40 sana booddee maayinas 6 600 40 tti gaafa edaanu vaaluun keenya 634 dhufa. 0 gaafa itti edaanu vaaluu waan hin qabneefi kun 634 jechuudha vaaluun keenya. Deemnee diitarii keenya irratti gaafa mirkaneessinu vaaluun nuti argannu 634 ta'uu qaba jechuudha. Akkuma argitan bakka kanatti gaafa ilaaltanii 634 jechuudha. Fakkeenyi shanaffaan nuti asumaan ilaallee ittiin xumurru 15 moojulas 4 pilaas 3 divaayid baay 2 taayimsi 6 maayinas in biraakit oof 8 divaayid baay 7 moojulas 3 jedha. Jalqaba kana biraakitii keessa kan jiru xumurra jenneerra. Biraakitii keessa kan jiru kana erga xumurree booddee tartiiba isaanii isaan afetti dabarra. Biraakitii keessaa gaafa xumurru bakka kanatti akkuma argitanii 8 yeroo 7 intiijerii firaa jirra. Intiijeriin nuti irraa jiru guddaa waan ta'eef 1.5 gigaa intiijerii fudhannaa jechuudha. Wanii fudhannaa tuqaasa inni qabu dhiifna. Sana booddee bakka kanatti deebina bitaarraa gara mirgaatti hojjenna. 15 moojulas 4 gaafa jennu 15 gaafa hirru 3.5 dhufa. Haftee nafu 3. 3 kana fudhanna. 3 kana erga fudhannee booddee pilaasii bira dabarraa hiruutti dhufna. Hiruu kana gaafa fudhannu 3 hiruu 2 keessatti 1.5 dhufa. Wanii fudhannaa intiijerii waan ta'eef amma baay'isuu tafee jira. Baay'isuu kana keessatti immoo 6 baay'isuu 1 6. Bakka kana dhufnee utumaan isitti nu dhufni moojulasii kana xumurraa waan moojulas 3 lakkoofsa xiqqaa moojulasii 3 firaa waan jirruu fi lakkoofsa xiqqaa jalqabaa wanii fudhanna. Sana booddee 3 fi 6 walitti edaanaa edda'uu dursaa 9. 9 irraa 1 gaafa hir'isnu vaaluun keenya 8 jechuudha. Kana editerii keenya irratti dhannee gaafa laallu vaaluun nuti argannu meeqa ta'uu qaba? 8 ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf akkaataa kanaan pirezidaansii isaanii eegnee hojjenna. Bifa kanaan irra deddeebinee hojjenne baay'ee salphaadha. Hubatamuu ni danda'a. Viidiyoon irraa fi qabadhee jiru isa kanaadha. Gamanumaan asumaan laayik, sheer, sabiskiraayib gochuun dagatanaa. Viidiyoo itti aanuun hanga ol agarrutti nagaan tura.